fayyaa jenne harka fuune akkamii nagaya fayyaa qabdanii fuula jirtan cufattu naga qabdu warra kenna wali gaddachaane wali dhufne waan tokko wal mari'achuu deemna sila gabaabse dubbachuu hin beeku gabaabse haasawaa jira takka gabaabse hin beeku dubbiin na keessa yaateen dhumattu inum gaggabaaf carraaqa gabii hasaasa babaaroo fayyaa eebara fayyaa abbo kadiro akkam nagaya fayyaa jirtu me wali qoqoda waliin gaya waan kan gubbaat sanillee yaada kennadha mari'adha waan dubbachuu deemnu kan gubbaat yaada kenna ay Faiza Muhammad Nur akkam nagaya nageenni baraadha habibi Oromiyaa Ibrahim Yaqub waan dubbachuu deemnu kan irratti yaada walii kenna yaada walii mari'adha ilaalchi kunin ilaalchum kadirooti siyaasa kam yookaan garee kam yookaan naannoo kam yookaan amantii kamiyyuu bakkin bu'u wanneen dubbadhe kaduruma dubbataa itti gaafatamaalleen isuma mataa isaati akkasii isin yaada namni qabdan yaada keessan kennadha yaada walii barreessa wal mari'adha waliin haasawaa wal dhagaya waan godhuu qabdan godha wanni yanar dubbachuu deemu mata dureen guddoon gaafii finfinnee dhimma finfinnee nami waan dhimma finfinnee dhagahuu barbaaddan nami gaafin finfinnee nuu laalaa jettanii yaaddan waan kan qooda waliin gaya gaafin nurra haasahuu deemnu har maal finfinneen handhur Oromiyaati finfinneen gara Oromiyaati finfinneen qalbii dhawata onne Oromiyaati finfinneen jalqabaa qabsoo Oromiyaati fi itti bahiinsa yookaan galme qabsoo Oromooti akka Oromoon hedduun jette akka Jawaar Muhammad dhiyootan irra deebi'ee dubbatetti dubbiin sun akkam jirti finfinneen handhuura Oromooti handhuurri gara bahee cinaachi lama yoom gara ta'ee gaafa ce'umsa sirba Umar Suleymaan ka dureessan waan sun irra haasawaa deemnu waa'ee finfinnee irra dubbachuu deemnu waan finfinnee irra dubbachuu deemnu gaafin jalqaba guddoon finfinneedha gaafin lammaffaa finfinnee walii qabate wani deebi'uu dubbachuu deemnu ihaadig injiru diigame ihaadig bade barbadaahee jechaa ture ihaadig maaltu balleesse ihaadig diigame moo jira malli Oromoon dhawachuu qabu ODP'n maal godhuu qaba waan jedhu irra haasahuu deemna hariiroo akkamittu warra Amaaraa wajjin nu barbaachisa hariiroo akkamittu warra Tigree warra Somaalii warra Affarii warra Benishangul warra Gumuz kan wajjin nu barbaachisa hariiroo akkamittu jiraachuu dandaya waan jedhu irra dubbachuu deemna dhaabbilee siyaasaa Oromoo jidduutti ammoo hariiroo gosa kamittu barbaachisa araarii amma deemu jira akkamitti deemu jira dubbiin waboo maal fakkaatti dubbiin araaraa maal fakkaatti carraaqin abbootii gadaatii fi Jawaar Muhammad Faatih godhaa jiran maal gubbaa jirti akkasumas Jaal Marroo dubbii Jaal Marroo irraa haasa'uu deemna goota Jaal Marroo irra dubbachuu deemna kana wanni irra haasa'uu deemna gurguddoo mata dureen irra gurguddoon kana yoo mata duree kan jaalattan yaada kakkarraabsaa faffacaasaa waliin gayaa irra dubbachuu deemna duuba mata duree jalqabattuu deemna mata dureen jalqabaa maali waan finfinneetidha wanni finfinnee kaganam kan gabbahe ibsa ejjannootu bahe ibsa ejjannoo kan gubbaatti wanni bahe paartiin ihaadigi keessa jiru ka ODP wajjin biyya Itoophiyaa yeroo ammaan kana bulchaa jiru kan naannoo Amaaraa bulchu ka maqaan isaa ammaan kan inni ittiin beekamu ADP paartii Dimokiraatawaa saba Amaaraa yookaan Amaaraa ka maqaan isaa Ingiliishiidhaan ittiin beekamu ADP yoo gabaabatti yookaan Amaaraa Democratic Party yookaan ammoo ADEPA Amaaraa Dimokiraasiyaawii Paartii jedhama miseensonni isa ka finfinnee jiranii ibsa ejjannoo kennan maali ibsa ejjannoo kan keessatti ADP'n yookaan ammoo ADEPA'n finfinnee irratti ejjannoo cimaa qaba jedhanii ibsi kennanii gaazexaan Amaaraa qabatee bahe gaazexaan taane maddii oduu naannoo Amaaraa Mass Media Agency ka jedhamu dubbi himaan mootummaa naannoo Amaaraa
miidiyaan guddaan jechuun OBN akka miidiyaan akka OBN naannoo Amaaraa TV'n faati oduu kan qabatanii gabbaan oduun kun maal jetti ADP yookaan paartiin naannoo Amaaraa bulchuu fi paartiin ODP wajjin Oromiyaa bulchu Itoophiyaa bulchu dhiifama Finfinnee irratti ejjannoo cimaa qaba ejjannoo hin daddaaqiqne yookaan ammoo hin sochoone hin lelleqne ejjannoo jabaa qabaa jedhanii dubbatan nam lamattuu waan kan keessatti maqaan isaa dhahame tokkoffaan bulchaa zoonii Goojjam Baha duraanii kan ture ka yeroo amma kana walitti qaba yookaan ammoo hoggana mana marii koree jidduu galeessaa ADP okay hoggana mana marii koree jidduu galeessa ODP kan tahe namni waan kana dubbate namsuni jechuun okay maqaan isaa Migbaaru Kabbadaa nam jedhamu kana Migbaaru Kabbadaa dura taa'a maalit yookaan hoggana mana marii koree jidduu galeessaa ADP Amara Democratic Party aangoon isa ka duriman dura taawaa yookaan hoggana zoonii Goojjam Bahaati isa wajjin tahuun ammoo ka ibsi kan gubbaatti maqaan isaa dhahamee namni biraa itti aanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee bakka bu'aa ADP'ti kulleen maqaan isaa Indaawwaq Abbixee namni jedhamu injiinera innilleen ibsa kan kenna ibsi kun wanni ni jedhu afaan Oromootiin yoo isinii gaddeebis tokkoffaa mata dureen oduu kana waan jedhu paartiin naannoo Amaaraa bulchu ADP'n ejjannoo cimaa Finfinnee gubbaatti qabaadha ejjannoo jaba takka qabadha obbo Migbaaru Kabbadaa kun akkinni jedhetti ammoo kabira Finfinneen ka jiraattota isiitii fi magaala guddaa Afrikaatiif Itoophiyaa malee wanni biraa hin jirtu Finfinneen magaala guddaa Afrikaati magaala guddoo Afrikaati Finfinneen kan jiraattotaati magaala guddaa Itoophiyaallee jechuudha Afrikaa ni taati kan jiraattota ni taati waan bira ta'uu hin dandeettudha wanni bira ta'uu hin dandeettuun sunin obviously wanni bira ta'uu hin dandeettuun man magaala guddoo Oromiyaa ta'uu hin dandeettu waan jedhudha waa sadii beekanii jiran Finfinneen ka jiraattota isiitti taak Finfinneen teessoo guddoo magaala guddoo biyya Itoophiyaa lama Finfinneen magaala guddoo yookaan teessoo Afrikaati ka Afrikaallee beekaniif jiran ka Oromoo ammoo hin taatu achirrallee tammallee waan biraa jedhan saba Amaaraa Finfinnee keessa jiraatu mirgi isaanii kabajsiisuu fi haga dhumatti ni falmannaa ni carraaqnaa jedhan saba Amaaraa Finfinnee keessa jiraatuuf naannoo Finfinnee jedhan mirgi isaa kabajsiisuu fi hanga dhuma ni carraaqnaa jedhan garuu ka Oromoo waan takka hin dubban Finfinneen ka Itoophiyaatti Finfinneen ka Afrikaatti Finfinneen ka jiraattotaatti Finfinneen ka Oromiyaatiin hin taatudha gaafii heera gubbaattu barreeffam keeyyata heera 49.5 mura 5 gubbaattu kenname naannoon Oromiyaa bu'aa addaa Finfinnee irra qabdu ka jedhamu xiqqaasaniyyuu hin taatu waan jedhamu liyu xiqqim ka jedhe heerii ol kaahee keeyyata 45.5 gubbaatti ka dubbatam sunu bakkin qabu waan jedhudha bakkin qabu waan jedhudha indirectly hagi jechuun heera keessatti durii wayyaaneen nu beekee nu kennelleen bakkin qabu ka heerii Oromiyaa ammoo Finfinneen naannoo Oromiyaati jedhu yookaan magaala guddoo Oromiyaa jedhu bakkin qabu warri kun akkasittu waa'ee Finfinnee laaf kahe warri kun akkasittu waa'ee Finfinnee dubbate wanni kun isin hagaltuuti qabadda akka malee barbaachisaadha marii amma nu goonu kan keessatti waan akka malee barbaachisa tokkodha garuu warri kunini paartiin kunini ADP'n kunii fi maqaan isaa ka durii ka ittiin beekamu bi'aadanii fi
paartiin Oromiyaa ammaan kan bulchaa jiru ADP'n waliigaltee godhachuun hag tahetti hariiroo ummata Amaaraatiif Oromoo walitti dhiyeessine gaafii Oromootiif Amaaraa gaafii bulchiinsa gaarii ka dimokiraasii ka hanqina bulchiinsa gaarii ni furraa jedhame Oromaara waan jedham tokko dhaabanii sun irratti walitti dhufanii waliin hojjechaa jiran. Garuu akkasitti deemaa hin jirtu. Obbo Migbaaru Kabbadaa Injiinar Indaawwaq Abbixee warri IDP ka Finfinnee kee jiratan ejjannoo warra agarsiisanii jiran. Ejjannoo warri agarsiiskan qofaa miti. Malaakuu Alaamirree nami jedhamu Alaamirroo barreessan yookaan ammoo dubbii himaa mootummaa naannoo Amaaraa ka bakka Nugusuu Xilahuun bu'e gaafii laga xaafaa gubbaatti waan inni barreessa argitanii jirtan. ODP'n Amaaraa buqqisaa jira. Finfinneef naannoon sullee mirgi warraa itti gaafatamummaan Amaaraa ta'uu qaba waan jedhu tokko barreesse karaa Facebook isaatiin eegii gadhiisan boodatti gaddeebi'ee ibsi kunini ilaalchi mataa kiyyaati yaada dhuunfaa kiyya yookaan kan kooti malee ejjannoo mootummaa naannoo Amaaraa yookaan ammoo ejjannoo paartii naannoo Amaaraa bulchuu ka ADP hin mul'isu yookaan ammoo hin calaqqisu waan jedhu jalattu barreessee jechuudha. Waan san harri gaddeebi'anii warri kunini barreessee jira. Warri kun kam? Warri Biyaaden yookaan warri ADP ka Finfinnee keessa jiran dubbatanii jiran. Okay? Laala. Nu ammoo gaafii Finfinnee kana ammaa fi haa bulfannuutii jennee namni hedduun irra qabbanaa'u tokkotti tura. Mootummaan Dr. Abiy Ahmed ce'umsi kanaa fi warra ADP kanallee waliin deemuu fi gaafiin kun gaafii jajjabdura suutannee wal mari'anna ammaa fi nu hin muddu nu hin jarjarsu suuta jennuti waan irra walii nu galchu waan yeroo nun kennu mudda irratti hojjanne ka Finfinnee kan ammoo dhawataan yookaan adeemsan itti deemna waan jedhamu faa ejjannoon gossuni aktivistoota Oromoo Jawaar Mohammad dabalatee nam hedduudhaan mul'achaa ture. Ka karaa mootummaa ejjannoon isaa hin beekamu hin dubbatamne. Namni tokkini Kaasaawun Goofee nami jedhamu miseensi koree jiddu galeessaa Oromoo Democratic Party ODP gaafii Finfinnee wanni nu jarjarsu hin jiru torbaan kan keessa. Wanni nu ariifachiisu hin jiru ajandaa diinii Amaaraa fi Oromoo itti wal nyaachisuuf lafnuu kaa'e waan fakkaatu jedha dubbate. Gaafii Finfinnee ittiin jarjarru. Ajandaa diinii lafnuu kaa'e. Diin jechuun warra kanaan dura biyyi bulchaa turetti godhee malee warri ODP yookaan warri ADP waan kana hafarsaa hin jiranii waan jettu waan fakkaatu kan laf kaa'e. Sun ammoo hin taane. Sun ammoo taa'aa hin jirtu. Maali wanni kun kan nu agarsiisa? Wanni kun kan nu agarsiisa tokkin. ADP'f ODP'n Oromaara Alliance waliigalteen Oromootiif Amaaraa Itoophiyaa kan ceesisuu fi nu barbaachisaa jedhan irra waliigalanii jiran. Waliigalteen kun nu barbaachisa waliigalteen kun nu mala cehumsi kana ceesisuu fi waliigalteen saba gurguddaa kan lamaanii utubaa Itoophiyaa yookaan ammoo bu'uura biyya kan lamaanii duratti jabeessine cimsine ittiin deemuu qabna waan jedhu irratti waliigalanii fudhatanii deemaa turan. ODP waan kana akka malee itti amanee hagarraa taakuu takka yookaan dhundhuma takka waliigaltee san irra hin deemne. Waliigaltee san kabaja jira. Waa'ee Finfinnee dubbachuu hin barbaadu. Waan gaafii afaan Oromoo afaan federaalaa godhu yoo goonu warri nutti aaraa waan adda addaa habulfannu jedhee habulfannu jedhani warri kan kadhachaa warri kan gunachaa warri kana abaabbalachaa akkasiin deemaa jiran. Warri ammoo waliigaltee kan diiganii jiranii ejjannoo warra ka mootummaa
Oromaara diigaa jira akka mootummaatti akka paartii ka fudhachaa jiran nu warri kabajnee mirga keenya jirratti mirga keenya jennee dubbachuu dadhabne yookaan dubbachuu sodaannee warri kabajaaf yookaan warri aarsuu didaaf jech akka warri gammachiisutti deemaa jira warri ammoo waan takkallee irra of qusachaa hin jiran waan ofii barbaadan hundaayyuu dubbatanii Finfinnee barbaanna darra barbaanna ministeera akkasii barbaanna jinni gos kana barbaanna akkas barbaanna jedhanii gabbahanii dubbachaa jiran kun beekamuu danda'uu qabdi amma haga wal somnu haga wal gunan haga wal abaabbalachuu yaal haga fakkeessinu fakkeessine haga dubbii dhoqqee diddimne laambumne darbuuf yaalle hin taane karaan sunu dabarsaa hin jiru karaan fakkeessa garuu nu geessutti hin jiru karaan gunachuu garuu nu geessutti hin jiru karaan kakkadhachuu garuu nu geessutti hin jiru karaan abaabbalachuu garuu nu geessutti hin jiru karaan oromaara jennee mirgi keenya dubbachuu dhiisnee warra gunachuu kuwwama nu geessutti hin jiru karaan meddamarii kun garuu nu geessaa hin jiru yoo nu meddamarii jennu warri meddamarii jechuun nu isaan jalatti bulu warri mirguu fi ibsachuu fi mirgi qabanii nu mirgi keenya dubbachuuf mirgi hin qabnu meddamarii lakkitti wafat meddamarii nu liqimsuudha gaafii oromoo yoo kaatu gaafii oromoo kaat makaati zereenya jedhanii gaafii oromoo busheessu gaafii warra yoo kaatammoo gaafii Itoophiyummaatii dhaadessuu faarsu gaafiin oromoo tokkolleen hin kaatu oromoon kan barbaada isin kan barbaadani an kan isinii kenna isin kan nuu kenna nu beekamtii nuu kenna nu beekamtii isinii kennina nu mirgi keessanii ka jiraachuu ka afaan keessanii ni beekna isinilleen keenya nu beeka finfinnee gubbaa walii galla walaasofna wal mari'anna kan gubbaa wal dubbanna kan gubbaa wal mari'anna jedhe waan oromoon guyyaa guyyaan mirgi warra hubate concessionii gurguddoo kan gurgudee mirgi guddaa kan warra beekamtii kenne meddamari jedhe warri kadhatee warri guunatee jal deeme warri ufi qabuuf warri gammachiisuuf godhu warri kun guyyaa guyyaan diigaa deemaa jira nu qofattuu kadhate nu qofattuu kennaa jira ni kennin malee argachaa hin jiru warri kun kennee fudhachuu hin beeku warri kun aadaa mariitti hin beeku kawarraati qofa ofiittu qabu keenya kawarraati waliinuu hin qabnu keenyallee isaanti qaba akkisa jedhanitti kawarraati waliin hin qabnu keenya kootta waliin qabna nu jettuu qaba lakki waliin hin qabnu nuttuu qabaa jedhan yoon waliin qabnaa jennu waliin hin qabnu nuttuu qabaa waan jirsun kawarraati keenyalleen kawarraati hin qabdanii waan qabdan kan nuun gahaallee beekamtee agarsiisle nuun kennan recognitionin kun nuun kennamne rakkoon guddoon jirtu akka kana warri kun warra federaalizimii amananii mirga amaaraa yookaan mirga naannoo amaaraatiif falmatan jennee yaadaa turre mirgi sun ka federalizimitti amanuu ka oromiyaan hira ofii ofiin murteeffachuu ofiin of bulchuu ka amaaraan of bulchuu ka federaalii waliin bulchuu itti amanaa hin jiran amaarallee warra bulchaa oromiyaallee warra nu bulchaa federaalillee warra nu bulchaa akkisa yaadaa jiran akki kun hin taatu akki abaabbalachuu akki wal sossobuu akki wal gunachuu akki walii jechuun odoo walii hin kennine yookaan waliin jijjiirree osoo beekamtii waliin kenne callisee deebisuun taa'aa hin jirtu kanaaf ammirra dhugaa wal dubbachuu ammirra marii dhugaa jalqabu marii kijiba meddamar haasaa gosuuni dhiisne haasaa wal kakkadhachuu haasaa wal gunachuu dhiisne haasaa dhugaa dubbachuu danda'uu qabna laala nu akka naannoo oromiyaatti ADP'n waan godhu hundaayyuu ka oromoo ka ta'e irraa afaan qabate warri hin aarsinuu fi yookaan ammoo warra wajjin duranaaf mari'annaa jenne dubbii sila qabnu haga qabnu cufaayyuu awwaallee irra ta'aa jirra warri amma waan takka hin sodaanne waa'ee laga xaafoo gubbaatti ibsa ejjannoo qajeellotti baasanii mootummaa naannoo oromiyaa balaaleffate namichi jechuun an dura maqaa dhufsun Malaakuu Alaamirraa'uu san
zaranyoonni Oromoo akkasumas fottoksaa jiranii maali jedhee ibsi baafate ibsi kan gubbaatti jechuun Facebookiin ammaan kan hin beektanii Facebookiin hin beektanii okay namni tokko maal jechaa jira as gubbaatti okay namni tokkoni gowwa jedha maaliif akkanni gowwa jedhan beekuma ilaala hayyee namni tokkoni jechuun ibsa Facebookii gubbaatti Addisuu Araggaa jechuun Facebookiin isaa Facebookii mootummaa naannoo Oromiyaallee ka Addisuu jechuu dandeenya. Ibsi Addisuu Araggaa achi gubbaa barreessu. Ibsi Nugusuu Xilaawun dura barreessaa ture. Ibsi namichi kana Malaakuu Alaamirroo barreessaa ture. Kulleen cuftinuyyuu ejjennoo mootummaa jechuu dandeenya. Maal jennaan Facebookii mootummaatii fi ka dhuunfaa addaan hin beekne Itoophiyaa keessatti kan dhuunfaa irratti waan mootummaa barreessanii garuu ilaalchi dhuunfaa kootii ilaalchi mataa kootii jedhee akkasiin yoo nu live deemnu warri Facebook kum tokko nu bilbilawwan ajaa'iba waan nu beeknu. So akkasiin jalbahee darbee jechuudha. Garuu nu ammoo dubbachuu hin dandeenyu. Nu ammoo haasa'uu hin dandeenyu. Isaan ibsa ejjennoo baasan. Gaafii lafa xaafoo miidiyaan naannoo Amaaraa dhufe haga baasu gaarii gabaas. Naannoo Amaaraa irra warri deemee qubatu Amaaraa buqqa'uutu jira jedhee laga xaafootti riippoortii hojjetanii uummata akkasiin dammaqsaa jiran. Miidiyaan naannoo Oromoo garuu waan sun hin godha. Ejjechaan naannoo Amaaraa Gondaritti uummata qimantu gubbaatti raawwate. Namni gari akkinitti man gubatu sun horii gubatsan argaa jirtan. Namni gari sadarkaa wanni sun ta'u jiru sadarkaa sanyii tokko duguuganii lafirra balleessu waan deemudha akka jedhan. Miidiyaan Oromoo OBN gabaasee jira. Muummichi ministeeraa ka biyyi bulchu dubbatee jira. Nagaan Abuuyyu jedhee dhaamsa dabarsee jira. Lammaa Magarsaa dubbatee jira. Addisuu Araggaa dubbatee jira. Yoonu waan qimaanti uummata nagayaaf falmatu mirguufitti falmatu kan waan isaanii dubbanne Oromaaraatu diigamaa warri wal dhabnaa jedhanii sodaatan. Dubbachaa hin jiru. Dubbanne jirra hin jiru. Kamisee zoonii Oromiyaa naannoo Amaaratti Liyyuu Haayiliin naannoo Amaaraa Oromoo fixe. Oromoo ofirraa ittistu nama. Nu Oromoo malee Amaaraa miti jedhe warri falmatu warri wal dhab jidduutti dhufanii warra Amaaraa wajjin tahanii Liyyuu Haayiliin nama Oromoo kamiseetti ijjeesse. Zoonii sun keessatti. Miidiyaan Oromoo tokkolleen dubbatee jira. Hin dubbanne. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa ibsi baasee jira. Hin baasne. Waajjirri muummichi ministeeraa waa dubbatee jira. Hin dubbanne. Addisuu Araggaa waa dubbatee jira. Hin dubbanne. Kaasaawun Goofee dubbatee jira. Hin dubbanne. Miidiyaan Oromoo kam hin dubbanne. Nu mirga keenya dubbachuu sodaan ammaan booda mirgu Oromoo qofa miti waa'ee mirga ilmaan namaa waa'ee dimokiraasii waa'ee bulchiinsi gaarii waan nagaya kan naannoo Amaaraa kamaalii hundayyuu odoo garuu akkin argine darbuun odoo dhageenyu akkin dhageenne darbuun sirrii miti. Tapha Finfinnee fidanii jiran. Tapha Finfinnee gaafsaan fidan nu riphne sodaannee waan kan boriif bulfannuuti. Ammatti wani nu muddaa hedduutu jira. Waan nu muddaa kana kanu jarjarsa kan irratti hojjanne yoo borammoo tasgabboofne waan Finfinneetiif gaafii dimokiraasii jajjabduu bira hojjannaa jennee yaadaa turre. Warri akkasii fudhachaa hin jiran. Dhiibanii fidanii jiran. Yoo warri dhiiban mircaalleen, fixicaalleen, gilmicaalleen, ergicaalleen waan sodaannu hin qabnu jedha Jawaar Mohaammed garinatti dabalee. Waan sodaan hin jiru yoo gaafiin dhiibbattee asiin baatee asiin dhufte wanni sodaatam tokkolleen hin jirtu. Ammaan booda dhugaa dubbachuu danda'uu qabna. Fidanii warri Oromoo gubbaa fidanii gaafii abbaa biyyummaa Finfinnee gubbaa fidanii mal kubbaa qabatanii Bahar Daar irraa konkolachiisaa kubbaa kan dhiisaa dhufanii Finfinneen baasanii Oppiidoo gubbaatti goolii galchuuf walgahii Finfinnee godhatan. Ibsa ejjennoo Finfinnee keessa baasan. Ammaan booda gooliin kun nurraan galtii moo nurraan hin galtu ODP'tti murteeffachuu qaba.
yoo warri goolii ofirraan galchuu barbaade ka warraati. Oromoon garuu ammoo gooliin akka isaan irraan galtu ni eeyyamtu. Warri dhufee waan Finfinnee kan dubbachuu jalqabee jira. Waan laga xaafoo wacuu jalqabanii jiran. Waan laga daarii wacuu jalqabanii jiran. Waa hundaayyuu iyyuu jalqabanii jiran. Nu ammaan tan ammoo yoo isaan nu jalqaban nu hin barbaanne waraani kun dhiibanii